Kun Sekondii di Waliif TV ti daawwattoota keenya odeeffannoo keenya jalqabaatiin Itoophiyaa fi Soomaaliyaan muddama isaan gidduu jiru karaa nagaa furuudhaa fi Turkiyyeetti erga mari'atanii booddee waliigaltee irra gahuun beeksifamee jira. Biyyoonni lamaan jaarsummaa Turkiitiin magaalaa Karaatti waxaa jiru 24 bara 2016 walii gahanii erga mari'atanii booddee murtoo kanarraa gahanii jiru. Ajecha namoota nagaa bara 2014 Gambeellaatti raawwatameen wal qabate qondaalota nageenyaa naannichaa 12 irratti murtoon balleessummaa muramee jira. Haa ta'u iyyuu malee koomishinarri olaanaan poolisii naannoo Gambeellaa Abuulaa Obbaangii himata irratti dhiyaate hundaan ragaa ittisaan ofirraa ittiseera jedhamuudhaan bilisaatiin gadhiifamee jira. Hordoftoonni amantaa waaqeffannaa baabbilleetti hidhamanii turan irra jireessaan kan gadhiifaman haa ta'an iyyuu malee namoonni baay'een isaanii galma waaqeffannaa irraa dhowwamanii akka jiran ibsanii jiru. Torbe tokkoon dura hordoftoonni amantii waaqeffannaa 79 namoonni biroon gaaffii fi deeman sadii qaamolee nageenyaa magaalaa baabbilleetiin hidhamuun isaanii kan yaadatamudha. Yuunivarsiitiin Jimmaa barattoota isaa 1747 gosa barnoota garaa garaatiin barsiisaa ture eebbisiisee jira. Yuunivarsiitii Wallaggaas barattoota ogummaa adda addaatiin barsiisaa ture 2335 eebbisiise. Yuunivarsiitiin Dirree Dawaa barattoota 1513. Yuunivarsiitiin Raayyaa barattoota digirii jalqabaaf digirii lammaffaatiin barsiisaa ture 327 eebbisiisee jira. Manni murtii olaanaa USA mirga himatamuu dhabu Doonaald Tiraamp deeggare. Odeeffannoon keenyas kanuma Daaniil Tasfaayiiti. Yeroo gaarii.